Akka moltaan daawwattoota kabajamtoota keenyaatiif yeroo sagantaa afaan Oromoo irraa oduu galgala kanaa qabannee dhiyaannee jirra. Oduu galgala kanaatti wajjinis Andiin Mohaammed. Dargaggoota hojii hin qabne hojii qabsiisuuf qaamni qooda fudhattootaa hundinuu irratti hojjechuu qaba jaamim. Komishiniin carraa hojii uumuu federaalaa naannoo irratti qaamota qooda fudhattootaa waliin marii gaggeessee jira. Gabaasni kan wandimmoo addunyaati bal'inni isaa qixxaanuu dhiyaata. Akka naannoo Hararitti bara 2012 darbe keessa lammiilee 5,894 carraa hojii uumuuf yaadamee raawwuun isaa 48 ta'uun isaa ammallee sadarkaa naannichaatti xiyyeeffannoon kan barbaachisu ta'uun ibsamee jira. Hanqina uumame kanaa fi sababoonni garaagaraa kaanis qaamonni dhimmi ilaallatu qindoominaan hojjechuu dhabuun akka ka'umsatti eeramee jira. Fayyadamtoonni carraa hojii kanaa liqiin kennamu karaa seera qabeessaan walitti qabamuu dhabuun sababa biroo ta'uun kan ka'e yoo ta'u, hanqinoota kana xiqqeessuudhaaf bifa naannicha giddu galeessa godhatee ni hojjetama jedhameera. Gama hojii dhabdootaan hanqinoota hubannoo jiruun wal qabatee hojiin hubannoo uumuu bal'inaan akka hojjetamu koomishiniin carraa hojii uumuu federaalaa obbo Nugusuu Xilaa'uun himanii jiru. Bal'ina lafaa naannoon har'a qabduu fi kennaa naannichi qabuun wal qabatee namoota hedduuf carraa hojii uumuuf rakkisaa ta'ullee gama tajaajilaan keessoo gama turizimiin wal qabatee weerara vaayirasii COVID-19 sababa kan ture rakkoo kana furuuf hojii hedduun hojjetamaa jiraachuu pirezidaantiin naannoo Hararii obbo Badirii himanii jiru. Barbaachisummaa isaatiin wal qabatee hirmaannaa koorniyaa irratti xiyyeeffannaan kennamee hojjetamuu kan qabuu fi jalqabumarraa eegalee qindoominaan irratti hojjechuun barbaachisaa ta'us eeranii jiru. Sadarkaa naannootti lammiileen carraa hojii uumameef 48 ta'uudhaan wal qabatee ammallee xiyyeeffannoon kan barbaachisu ta'uu kan kaasan obbo Badiin kana sirreessuu fi kan hojjetan ta'us eeranii jiru. Akka naannichaatti sababa weerara vaayirasii COVID-19 dameewwan hojii 684 dhaabbachuu eeruun bara 2013 lammiilee 11,171 carraa hojii akka uumamus ibsamee jira. Gabaasni kan wandimmoo addunyaati. Galmeen bara barnootaa 2013 haala vaayirasii kooronaatiif nama hin saaxileen gaggeeffamaa jiraachuun ibsame. Kutaa tokko keessatti barattoonni 25 qofa akka baratan kan taasifamu ta'uun kan eerame waggaa ta'u sirni baruu fi barsiisuu kooronaaf nama hin saaxilee akka jiraatu taasisa jaamee jira. Gabaasni kan Henook Zannabaatii falmata Ahmad dabalata saakketti aanu dhiyeessa. Weerarri vaayirasii koronaa akka addunyaatti erga mudateen booda rogoota dhiibbaa irraan geessise keessaa roogni barnootaa jalqabbii irratti eerama. Itoophiyaanis tamsa'ina vaayirasichaa to'achuudhaaf roogni barnootaa cufamee ture akka banamuuf murtoowwan garaagaraa dabarsuudhaan bara 2013tti barumsa itti fufsiisuudhaaf galmeen barattootaa gaggeeffamaa jira. Galmeen barattootaa naannoo Hararitti gaggeeffamaa jiru hangam takka of eeggannoon taasifamaa fi jira kan jedhu ejensiin sabquunnamtii naannoo Hararii Milluu taasisee jira. Mana barumsa juuniyer sadarkaa lammaffaatti barattoota osoo galmeessanii kan argine barsiisaa Faasil Kaasoon galmeen barattootaa weeraricharraa bilisa akka ta'uuf of eeggannoon barbaachisaan akka godhamu nutti himan. Barsiisonni barattoota yommuu galmeessan akka kanaan duraa osoo hin taane barsiisaan tokko guyyatti galmee barattoota kutaa tokko qofaa galmeessisa kan jedhan barsiisaan Faasil golgaa afaanii fi funyaanii malee barsiisotaas ta'ee barattoonni qulqullina isaanii akka eeggataniif haalli mijataa akka jiru himan. Barattootaa fi maatiin dubbisne tokko tokko adeemsa galmeef of eeggannoon taasifamaa jiru jajjabeeffamuu akka qabu kaasan. Barattoonni ijootaaf addaan fagaatanii waan turaniif wal yaaduu isaaniirraa kan ka'e hoggaa wal haammatan mul'ata kan jedhan barattoonni ejensii sabquunnamtii naannoo Hararii waliin turtii taasisan. Haalli kunis tamsa'ina weerarichaa kan hammeessu ta'uu isaan barsiisonni to'annoo taasisuu akka qabanii fi barattoonni gocha kana irraa yoo of eegan gaarii akka ta'es himan. Obbo Iyyoob Garramoo Biiroo Barnoota naannoo Hararitti bakka bu'aa Daareektoreetii fooyya'insa manneen barnootaati. Barri barnootaa 2013 weerara vaayirasii koronaa irraa kan qulqullaa'e akka ta'uuf haaldureen barbaachisu godhamaa jira kan jedhan Obbo Iyyoob adeemsi baruu fi barsiisuu yommuu jalqabu hanqinni daree akka hin mudanneef guyyoota wiixataa hanga dilbataa jiran fayyadamuudhaan faraqaa sadiin barsiisuudhaaf qophiin taasifamaa akka jiru himan. Hojmaanni kun manneen barnootaa mootummaa qofatti akka hin taaneef manneen barnootaa dhuunfaattis hojiirra oola kan jedhan Obbo Iyyoob manneen barnootaa hundatti bishaan qulqullinaan eeggatan akka dhiyaatuuf hojjetamaa jiraas jahan. Galmeen manneen barnootaa jalqabee jechuun vaayirasiin koronaa badii jechuu akka hin taane kan ibsan Obbo Iyyoob haa ta'u garuu of eeggannoo barbaachisaan godhamaa waan jiruuf maatiin ijoollee isaanii gara mana barumsaatti erguu akka qabaniis dubbatan. Adeemsi galmee barattoota bara barnootaa 2013 barsiisotaaf hojiin hubannoo barbaachisaan kennamee fi gara hojiitti akka seename kan ibsame yommuu ta'u walumaa galatti barattoota 63 qeebaluudhaaf karoorfamee akka jirus odeeffannoon biiroo barnoota naannoo Harariirraa arganne ni mul'isa jechuudhaan waayila keenya Henook Zannabaatu gabaase.
Naannoo Hararii aanaa irratti rooba cimaa dhiyeenya kana roobaa jiruun oomishni qonnaa baay'een galaanaan fudhatamuun ibsame. Qonnaan bultoonni qabeenyi isaanii galaanaan duraaf fudhatame qaamni dhimmi ilaallatu deeggarsa akka isaaniif taasisu gaafatanii jiran. Gabaasaan keenya Misikira Lamaayyoo aanichatti argamuun gabaasa qindeessa kennan odeessa. Bara kana hammi roobaa baay'ee dabaluudhaan wal qabatee kutaalee biyya keenyaa hedduutti lammiileen lakkoofsaanii miliyoona tokko ol ta'an balaa lolaa kanaaf saaxilamanii jiru. Keessawuu haroowwanii fi lageen guutamuun jiraattota qarqara isaa qubatan miidhamoo godhee jira. Qabeenyi isaanii barbadaa'ee ofii isaaniifis mana ho'aa keessaa ba'uudhaan manaan ala ta'uun harka namaa eeggachuuf dirqamanii jiru. Balaa wal fakkaatan kun bakka hundatti kan itti fufe yoo ta'u naannoo Harar aanaa Ererettis lagni Erer guutuudhaan qonnaan bultoota aanichaa oomisha isaanii qarqara laga kanaarraa qaban barbadeesseera. Nutis bakka kanatti argamuudhaan qonnaan bultoota balaa kanaaf saaxilaman waliin wayitaa turtii goonetti lagni Erer hammi bishaan isaa dabaluun qabeenya isaanii hedduu akka barbadeesse dubbatu. Boqqolloo abirraa haamnee lal tuntuun taa haamne amma boqqolloo lal terraa haamaa turre asirra ta inni fuudhe tagee nama dhaqqabnu wajji gargaarree haamne nuti ta nuti hin dhaqqabin ammoo halkan kan nuti rafu jirru fuudhaa ture bishaan asii ganama gizeenii fi dhufnee laallu ooruun dhumte hammaa fedha qabne inni qoonqolooniitiif ka dhaluu dhiyaattee akkana taate tana ka maxxanfattee jira guyyaa waa xiqqayyoo hafuun tana quba saasaa haamnee finne dura laalu. Muka baarzaabii waan baarzaabii haa ta'u waddeessa gurguddaa manaan fayyadamnu haa ta'u kana jemme kan hudduun takka kuma 20 geessu habbaa sagalii fuudhame jechuun ammarama. Qotii keessa jirtu kana mata kana dhaaban midhaayis qoodamnee Ameerikaan akkana dhaaban amma nama kadhadheetiin bakka namaa tanan bisatan akkana godhu jiru. Mootummaan gargaarsa waan gargaaruu dandeessu. Araddoota aanichaa keessaa aanaan Awwaayyee Waldiyaa fi Dodotaan aanota balaa kanaaf saaxilamanidha. Qonnaan bultoonni araddoota kanneenii oomisha isaanii kanneen akka maangoo, muuza, shankooraa, baargamoon dabalatee oomisha ooyiruu irratti argaman hedduun lolaa kanaan qotamanii barbadaanii jiru. Iddoo kanatti argamuudhaan qabeenya qonnaan bultoota miidhaan irra ga'e kana kan daawwatan itti aanaan bulchaa aanaa Erer kan ta'an obbo Naabil Abdurrahmaan gama isaaniitiin qabeenya qonnaan bultoota maallaqa guddaatti shallagamu balaa lolaa kanaan miidhaan akka irra ga'e himuun hawaasa kanneeniif tumsa barbaachisu gochuudhaaf qaamota sadarkaa naannootti argamanitti beeksisuunii fi sadarkaa aanichaattis waan danda'u hunda gochuu irratti akka argaman eejensi sabquunnamtii uummata naannoo Hararitti himanii jiru. Qotee bulaan hedduu muudamee jira. Muuzni adda addaa kan fuudhame ija teenyaan harkaa turre. Maangoo osoo nuti agarruu deemaa jiru ija teenyaan harkaa jirra. Kalee isaa qabee ilaa hangaarraa biiroolee migbuwaasinnaa tan migbuwaasinnaatis waamnee kalee isaas wajjin sochii godhaa oolle bulchiinsi aanaatis akkuma jirutti addaan walirree araddaalee lolaa kanaan miidhamaa jirturra walirree namuu addaan bobbee DNs geessaa fudhatee bobbee dargaggeessinis bobbee warri barnootaatillee addeella barnootaatiin bobbaafnee namuu addeella jiruun sochii godhaa qabeenya kana waan baraaruu dandeen laga keessaa baarzaafii takka takka san deemu jirtu baasaa yoo waan biraatiif ta'uu baate manneen barnootaa dabalataa kan amma ijaarreen nu kanaanu jaaruu ni dandeenya jechuudhaan hawaasni keenya keessaa guuraa jira jechuudha. Itti dabaluunis hawaasni oomishawwan gahan kanneen akka shankooraa hanga danda'ameen walii birmachuudhaan jalaa kaasuu akka qaban kan himan obbo Naabilii gama isaaniitiin namoota qabeenyi isaanii jalaa miidhame adda baasuun deeggarsi barbaachisu akka godhamuuf tattaaffii taasisaa kan jiran ta'uu himanii jiru. Hawaasni keenyas walii dirmatee iddoolee amma shankoorri itti deemu jiru kana duraa guuramee hawaan danda'amu gara gabaa dhiyeessuudha. Kana achi dabree nuti akka aanaatitti warroota miidhaman kana ogeessa qonnaatiin deeggarame kan miidhaan isaa guddatee fi kan miidhaan isaa xiqqoodhaa kan baraaramuu danda'u adda baafnee qulqulleessine mootummaa naannichaatiif dhiyeessine mootummaan naannichaatillee yoo humna isaatii olte gara federaalaatti akka iyyatu godhuudha jechuudha. Sochiilee wal duraa duubaan barbaachisu qulqullina waan qabu kan miidhamee fi kan miidhamin waliin laayinee akka kan miidhame waan gahaa isaa godhamu qoodee isaa barbaachisuun arganne godhuu osoo hin taane qaama miidhame sun qixa sirriitti baraaruu danda'uudhaaf hawaasninis irratti hirmaatee deeggarsa walii godhuudha jechuudha. Lagni Ererii humnaa ol guutanii fi haalli teessuma lafaa lagichi irra yaa'u lolaan akka faca'uu fi qabeenya jiraattotaa qarqara lagichaa jiru barbadeessuuf haala waan mijeessaa jiruu fi hawaasni hanga danda'ametti of eeggannoo barbaachisu gochuu akka qabu obbo Naabil Abdurrahmaan hubachiisanii jiru. Egaan daawwattoota kabajamtoota keenya oduun galgala kanatti viiraalii sagantaa afaan Oromoo irraa walitti qindeeffannee simbiraan keenya kana fakkaata. Oduu galgala kanatti wajjin Andiinee Maammadeen ture waan hordoftanii galanii keenya guddaan qophiileen keenya kan hin hafne tuufa halkan gaarii.